Yemmun addanan dhaabadhee asii achi sin laalu eenyumtiyyootu dhufee miidhagaan sin hin caalu baay'ee miidhagdu akka onnee fitiruu ilaa namuma lama malee daalachas keessa hin jiru. Garuu bifti isaa daalachaa ta'u yookiin immoo akka booraa Oromoon bifaan miti eenyummaa isaatiin koora. Waan nyaatee bulu dhabee yoo jiraates agabuu Oromoo kan ta'e hundi fokkisaa tokko hin qabu. Aadaaf seenaa dhugaadhaan guutameera gollisaa sabni irreecha qabu, sabni sirna gadaa qabu, sabni ateetee qabu akkamittiin fokkisa. Nuti bareeda uumamaatiin iyyuu qalbii addunyaa iinaa. Dargaggeessaaf dargaggeettiin Daalaas maaloo kosmootiksiin bitinaa. Yaara koree imala eegalu duumessa gargar kuttee allaattii wayii tokko qixxanii taa'uun dhufte. Karaa foddaa asixxee gara kootti dhiyaattee ansi baruun barbaadaa eenyu siin jedhu jette. Akkam bitaan mirgaatti ni ilaalle baalleedhaan foddaa cuftee otuu walirraan kutiin gaaffii ishee sitti fufte. Daakiyyee wajjin immoo qurxummii wajjin jirta. Ansi baruun barbaada eenyummaa kee natti himtaa. Dungoo siin jedhuu laata seenaa dukkanaan da'ate gareefaatti kan baasu moo buubbeedha siin jedhu ganda keessa naanna'ee kan dhukkee lafaa kaasu. Ati lookoo namaatii kan kaayyoo gootaa qabdu moo shomboqqoo lagaati kan takkaa dhoofnaan cabdu. Sanyii xaafii siin jedhu kan bultee booriif geessu moo aramaa siin jedhu kan iddoo malee teessu. Cittee kaatee dhugaa wajjin dhaabbatta moo sangaa kootu naaf dhalee kottaa silga dhugaa jettee warra fira waammatta. Maaf callifta gurbayyoo dubbadhu kana jalaa eenyu jedhee si waamu garbuudha moo atalaa. Fira gaafa rakkooti isa jige kan dhaabu moo ati sii coofarsooti isa horiin arraabu. Wallaalte ni baratta sitti manni qajeelta moo akka haadho handaaqoo biyyoo haadhuu qajeelta. Kudhaama dhasiin jedhuu kudhaama waadaa hin nyaanne kan irbaata ijoollee isaa waraabessaaf hin laanne kan afaanitti damma garaatti bicha hin baanne moo gaararraa siin jedhu gaararraa bifa dhibbaa kan adda baaftee hin beekne hiika ciqileef jilbaa. Eeyyee kan adda baaftee hin beekne hiika areedaaf nyaaraa kan ganama akka daakuu kan galgala akka daaraa. Dubbadhu kaa gurbayyoo maaf calliftana jalaa. Eenyu jedhee si waamu maqaa kamtu siif mala. Murtoo dabaaf dalgaatiin du'atti harkifamee isa dhugaa dubbatee mukatti fannifame. Ati ilma Maammoo Mazammir ilma goota Oromooti moo gaafuma waa kosh jedhu fincaansi jala looti. Ani gaa allaattiidha allaattii baalleen kaattu. Ishee foo walii dhiiftee waan Rabbi kenneef nyaattu. Wajjumaan balaliina qoodachuuf waan argannu allaatti akka koo wajjin wal dhabdee tokko hin qabnu. Gurmuudhaan baanee gallanu tokkummaatti hamanna gaafa gurmuudhaan kaanu xiyyaara kana yurukunnee bakka malle dhaqanna. Afaaniin damban cobsinu bobaa baannee garaatti baallee walii cabsinees waliin gannu karaatti. Harcaatu funaannachuufis hin dhannu bakka gabaa sagalee walii beekna wayni keenya eeka qaba. Atoo allaattii ol yaadda akkuma carraa uumaa yoos ofittummaaf jibbi akkamiin sin sukkuumaa. Otuu waan nyaattu hin dhabiin imaanaa seenaa nyaatta. Fakkaattii waaqaan uumamtee allaattii gad jiraatta. Gaafa waan jijjiirama hin qabne dhagaatti reebuutti gaafa uumni kee dhumu. Dacheen kun sin komattu samiin sitti hin gungumu. Jettee natti dubbattee baallee ishee bat gocha yeroo isheen deemuuf kaatu duubatti na millacha. Lakkii allaattii nana hin deemin turin jedhe. Anis dubbachuun wanta garaan koo fedhe. Anis isheetti dubbachuuf wanta garaan koo fedhe. In shakkii waan tokkoyyuu in shakkii yaa allaattii.
Ani ilma Maammoo Mazammir obboleessa Tasfaa'uun Camadaati. Yeroon dan Oromoof awwa ola deemuu ballachuu gaaf tokko jedheen beeku lakkii kunoo nan galchuu na galcha maaf nan galchuu otuun Oromoon hin gammadiin eessaan fida gammachuu kan dhiigaa walitti dhabne hundumtuu naaf obbolaa gaafa tokko asii cabu ani achiin okkola asii baroodu ani achiin boorradha gaafa tokko asii madaa'u ani achiin hooqqadha gaafan dhabuuf argadhu gaafa qorraa fi bulluqaa rakkinni Oromoo kootii na nyaata na tuttuqaa dhamaan itittuun jedhu buquriidhaanis baaduu waan Oromoof hin taane naaf ta'a jedhee yaadu waan natti naqanis hin baadhu akka okkoteef xaasaa fuullee dhumatti ilaalleen oolaaf yeeyyaa adda baasa hin jaallanne hin jaalladhu fakkeessaa fakkeessaa lakkii ani bubbee miti adeemtuu ganda keessaa eeyyee soqoladheen fiigani baanta boor darbu faanaa lafee goota meeqaatu dirreerraa na waraana adeemsi karaa kootii alaan hin madaalamu fuulduratti hin harkifadha utuman takaalamu biyyoon itti facaasan walwalitti funaaneen ittiin biqiltuu dhaaba finyootti nayidhuuf yaadan qabadheen tulluu yaaba kobota otuu naan jedhanii warqeen natti mogga'a adurree ta'ee kufee leenca ta'ee ol ka'a hin shakkiyyaa allaatti eenyummaan koo shakkiin qabu ani shomboqqoo miti takkaa dhoofnaan hin cabu jaalala oromummaa malee hin kudhaan manne jibbaa eeyyee adda baaseen beeka hiika ciqileef jilbaa takka addana fakkaadhee takka achiin fakkaadhu imimmaaniin jiifadhee irbaata sobaa nyaadhu yaadannoo baaroon dubbisaa huccuu taaddeen uffadha amma lubbuun jirutti dhugaa Oromoon dubbadha jedhaan laattiif deebifnaan isheenis baallee ishee bat gochaa balaliite na biraa naan sobeere yafira egaa waanuma fedheef iyyuu galatoomaa ulfaadhaa kan naaf laattan waltajjii akkam jirtu diaspora galatoomaa ulfaadhaa kan naaf laattan waltajjii akkam jirtu diaspora warri biyya faranjii warri yeroo isin akkatee dhaqas galas kaattanii warri ingiliffaan dhugaa ingiliffaan nyaattanii nyaanni keessan immoo dinnicha gidduu kaa'anii waan akka baala wayii cinaan itti dabaluu Starbucks McDonald's Ronald dhiigni isaayyuu naan galu warri uffanni kobbortaa warri mataan sinaappii warri michuu Obaamaa warri michuu Tiraampii warri viillaatti galtan yookiin immoo appaartamaa warri ijoollee fakkaattan jaarsi waggaa 60 warri golli keessan doolaarii warri balballi cabbii jirtuuree dhugaa rabbii maasii isin hin gaafadhu waatii isin hin gaafadhu waan takka meessaaf kormaa akkam sin goote maaloo jireenyi biyya ormaa akka kubbaatti afuuftee kan gannitti miidhage buqqee sin fakkeessite moo akka hirmaatti sooftee foon kiiloo 18 sin irraa balleessite egaa guutummaa laphee kootti nagaaf jaalala fe'ee naan dhufe kormi keessan Atlaantikiin ce'ee sin nabeettu ani sin beekaa aaraa maaliin dhimadha mee ammas irra deebi'aati amileen na simadha jireenyumatti akkasii itti dhiisi yaa gurbaa hiixattee qabuu dandeessaaree wanta duumessa gubbaa sitti haafuu dhiisi aarii xiiqiif dallansuu baraan murtuttee duruu gad jedhanii dabarsu jedhee na gorse namni wayii gaafa xiiqiif na qabde gaafa nyaarri jagootii bakka lamatti cabde hin ta'u jedhe namichaan
fudhu gorsa kana hin ta'u si'achi gade jedhee gugguufee lafee dugdaa koon fixu yoo fedhe baraa murtuuteen gad jedhee lafaa lixu dafqa koollee xuruursee nan dhiibbadhamma dhuma bararran darba malee barra kanarra darbu nayyamu tasuma waayyaa dambira ga'uu fiiguu nama barbaachisa akka ilmoo borofaa manatti kan namaa dhufu dhukkubaaf du'a qofaa otuma eeggatanii waan akka abjadii faa qopheeffatanii uffata gaafi immoo bari duutis nama tuffata addunyaa kanarratti waan tokkicha argachuuf rakkoon 120 jiraachuun miti duufu jajjabaachuun dirqama wanti jiidhaatti ukkaanfame foolii yaratee ukaa harka wal qabadhaa jarana harka oromummaa dhugaa hin shaakallu fira koo wal komachuu walimachuuf wal gatu wanti miila nyaachuu jalqabe mormaaf mataa nanqatu gaachanni bilisummaa ofii uleen gaafamu ichaa tokkummaa jabeeffadhaa tokkummaatu qorichaa baay'een sin galateeffachuu barbaada.